Daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo akkam jirtu nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha eejeemirraa oduulee biyya keessaatii fi addunyaalessaa qabannee isiniif dhiyaanneerra oduuwwan irraa kan isinitti himu Antolchaa Huseen Maddaati hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa kennam. Daawwattoota keenyaa kabajamoo oduuwwan jajjaboo biyya keessaa fi biyya alaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Oduuwwan biyya keessaatiin Oromoonni Walloo lola guyyaa kaleessaa warra Affaarii walitti bananiin warra Affaar irraa nama 17 ajjeesuu dabalatee namoota hedduu madeessuu akkasuma mootu isaan irraa namni 5 du'uu akkasuma oduu biyya alaatiin lammiin biyya Spain tokko sigaaraa bitachuudhaaf Spain irraa miilan gara Faransaay osoo deemu qabamee labsii yeroo vaayirasii koronaa dhoorgamee cabsuudhaan doolaara 146 adabamuu dabalatee oduuwwan jajjaboo qabannee isiniif dhiyaanneerra. Daawwattoota keenya tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AJM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira gahuuf warroonni karaa YouTube'tiin hordoftan YouTube channel keenya subscribe godhadhaa jecha akkasuma warri karaa Facebook'tiin hordoftan page Facebook keenya like follow godhadhaa jecha yoo YouTube channel keenya subscribe godhatanii page Facebook keenya like follow godhatan tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AJM irraa isiniif darbu battaluma nu bira gadhiifametti osoo isin search gootanii hin barbaadin ofii isaatii isin bira gahaa waan ta'eef YouTube channel keenya subscribe godhachuu hin dagatina akkasuma page Facebook keenya like follow godhachuu hin dagatina jecha amma kallattimaan gara odeeffannoo guyyaa irraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Lola guyyaa kaleessaa hidhattoota Liyyuu Haayilii naannoo Affaariin Oromoota Walloo irratti banameen Oromoota Walloo irraa namni 5 kufuu oduu gaddaa gurra isin buusuun kennaa ni yaadatama. Amma mootuun oduu injifannootii fi oduu gammachuu takka isinitti himna. Lola guyyaa kaleessaa hidhattoota Liyyuu Haayilii naannoo Affaarii fi Oromoota Walloo jidduutti gaggeeffameen guyyaa kaleessaa gootonni ilmaan Walloo diinota isaanii qe'ee isaanii irratti isaan weeraran namoota 17 kuffisuun kan lakkoofsi isaanii 10 ol ta'u immoo madeessuun beekamee jira. Oduun gama Affaarii as qaariitee akka agarsiisutti warroonni Affaar lola guyyaa kaleessaatiin nama 26tu nurraa du'e jecha booyaa jiran jechuun dhagahama. Haa ta'u garuu odeeffannoo qabatamaa harka kennaa jiruun hanga ammaatti Oromoonni Walloo loltoota Affaar irraa nama 17 gombisuun dhagahamee jira. Liyyuu Haayilii naannoo Affaar aarii guyyaa kaleessa nama 26tu nurraa du'e jechuun Oromoota Walloo irraa haaloo baafachuuf ammas lolaaf qophaa'aa akka jiran odeeffannoon amma biyyarraa nu gahe ni addeessa. Odeessi biyyarraa nuuf ergame akka agarsiisutti namni bakka lolaa san jiru akka jedhetti amma iddoo lolaan jira ani immoo jiraataa qallooti ammaaf raayyaa ittisa biyyaa gidduu jira garuu isaan deebisuu hin dandeenye lafa qabatanii taa'aati jiru raayyaa ittisa biyyaa irraa namni dhahames inuma jira garuu ammaaf nutillee lafa qabannee ofirraa eegaa jirra raayyaa ittisa biyyaa nuufillee isaanifillee dubbisee jira garuu jarri dhagahuu diddee isaanillee dhukaasa itti banuudhaan raayyaa ittisa biyyaa irraa nama rukutaa jirti. Amma raayyaa ittisa biyyaa yoo lolli kan eegalamu ta'e isinii miti nutu lolaa jira jechaa jira garuu kuni cabsiidhaaf fi dagachiisuudhaaf malee jara shiftoota kana kaasuu hin dandeenye raayyaan ittisa biyyaa jalqaba raayyaan ittisa biyyaa isaanuma kaasuuf eeyyamamoo miti ammallee nama 2 isaan irraa nama 2 qabee ol geessee jira. Jari raayyaa ittisa biyyaa dhaabbachuu dideera bireenii fi dishqaadhaan nu lolaa jiru. Liyyuu Haayilii fi qotee bulaan osoo manatti hin hafin meeshaalee gurguddaan qaama mootummaan gargaaramanii uummata buqqisanii uummanni muka jira. Faallaa kana uummata akkatti buqqa'ee lolaa irraa jiru kana mootummaan federaalaas ta'ee mootummaan naannoo Amaaraa bulchiinsa godina kanaa osoo argee dhagahu ijaa fi gurra cufatee laalaa jira. Uummanni keenya akka bakka maraa wal quba qabaatee karaa danda'amee ta'een nu biraa dhaabbatee waliif dirmatu nu gargaara. Dhaamsa kanas karaa miidiyaa keessaniitiin nu dabarsaa jechuun maddeen keenya godina Walloo ergaa kana aannolee global miidiyaatti geessaniiti jiru. Maarree daawwattoota keenya akkuma ergaa kana keessatti dhageettanitti raayyaan ittisa biyyaa jidduu jira garuu isaan haaloo guyyaa kaleessaa san baafachuudhaas ammas qophaa'aa jiru. Jarri kun raayyaa ittisa biyyaa irratti dhokaasuudhaan raayyaa ittisa biyyaa irraas nama 2 dhayaniiti jiru. Gama warra Affaariin mootummaa naannoo Affaar
loltoota isaanii kanaaf meeshaa akka bireenii fi dimishqaa yoo hidhachiisu garuu mootummaan naannoo Amaaraa Oromoota Walloo kana waan akkas gargaaraa hin jiru. Akkasuma mootummaan naannoo Amaaraa Oromoota Walloo qofa gargaaruu osoo hin tahin bulchiinsi godina Walloos namoota lola irra jiran kanaaf dirmannaa takka gochaa akka hin jirre jiraattonni godina Walloo aanaa Daawwee nuuf himaniiti jiru. Oromoonni Walloo guyyaa kaleessaa lola san irratti miidhaman immootu Walloo Kamiseetti hospitaala Kamiseetti yaalaa argataa akka jiran maddeen kun dabalanii nuuf gabaasaniiti jiru. Guutuu addunyaa keessatti hanga guyyaa irratti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin qabamanii miliyoona 1,276 caaleet jira. Lakkoofsi namoota du'aniitis 69,900 siqeet jira. Lakkoofsi namoota bayyanatanii ammoo 258,058 kalaayeet jira. Vaayirasichi biyyoota Ameerikaa kaabaa fi Awurooppaa keessatti lubbuu namoota 10,000 galaafataa kan jiru yoo ta'u, ardiilee biroo keessatti immoo haala yaaddessaa taheen tatamsa'aat jira. Ameerikatti namni dhibee kanaan qabame nama 300,000 fi 37,000 kan caale yoo ta'u, namoonni du'an immoo 9,400 kalaaniiti jirani. Kan bayyanatan immoo 9,325 gahaniiti jiru. Weerarri vaayirasichaa kutaalee hunda caalaa magaalaa Niiyorkiitti kan hammaate yoo ta'u, guyyaa kaleessaa qofaa kutaa Niiyorkiitti namni 594 du'uun gabaafame. Biyyoota Awurooppaa keessaa ammoo Spain, Xaaliyaan, Jarmanii fi Faransaay wal duraa duuban biyyoota namoonni hedduun keessatti vaayirasichaan qabaman ta'aniiti jiru. Spainitti namni qabame nama 131,031 kan kalaahe yoo ta'u, kan du'e ammoo namoota 12,418 caalaniiti jiru. Warri dhibee kanarraa bayyanate ammoo nama 39,000 siqaniiti jiru. Spain guutuu addunyaa keessatti ammas Xaaliyaanitti aanuun lakkoofsa namoota sababa vaayirasichaan du'aniitiin lammaffaa irra jirti. Biyyattii keessatti guyyoota 3 darban lakkoofsi namoota haaraatti vaayirasichaan qabamanii hanga tokko irrataa jiraachuun ibsame. Xaaliyaanitti namni dhibee kanaan qabame nama 1,129 yoo ta'u, kan du'e immoo namoota 15,887 caaleet jira. Kan bayyanate ammoo namoota 21,900 kalaayeet jira. Biyya Jarmaniitti namni dhibee kanaan qabame nama 98,765 kan du'e ammoo nama 1,524 caaleet jira. Kan bayyanate ammoo nama 26,600 siqeet jira. Jarman lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii guddaa ta'us dhibbantaan namoota du'anii biyyoota birootiin yoo wal biratti madaalamu xiqqaadha. Faransaaytti namni dhibee kanaan qabame nama 89,953 kan du'e ammoo nama 7,560 kan bayyanate ammoo namoota 15,438. Ogeeyyiin fayyaa biyyattii lakkoofsi namoota vaayirasichaan du'anii kan gabaasamaa jiru ol tahuu himaa turan. Sababni isaatis manguddoonni manneen kunuunsaa keessatti du'anii fi kanneen manneen jireenyaa keessatti du'an gabaasa mootummaa keessatti hin hammatamne. Haa ta'uuti mootummaan guyyoota lamaan darban lakkoofsa namoota kanneenii hanga tokko daataa keessatti dabaluu beeksise. Biyyoonni Awurooppaa kanneen biroo haala yaaddeessaa ta'een vaayirasicha keessatti hammaataa jiru ammoo UK fi Turkiyaa. Mootummaan UK akka jirutti lammiileen biyyattii qajeelfama vaayirasichaa ittisuu bahe hordofaa hin jiranis jedhe. UKtti namni dhibee kanaan qabame nama 47,806 kan du'e ammoo nama 4,934 kan caale yoo ta'u, kan bayyanatan ammoo 135 qofa. Turkiyaatti namni dhibee kanaan qabame nama 27,069 yoo ta'u, kan du'e ammoo nama 574 kan bayyanate ammoo nama 1,042. Turkiyaan tatamsa'ina vaayirasichaa to'achuuf magaalota 30 ol keessatti sochii uummataa ugguruu beeksifte. Biyyoota Awurooppaa kan akka Noorwee, Swiidin, Poorchugaal, Deenmaark, Niizerlaand, Biiljeem, Oostariyaa keessattis dhukkubni kun haalaan faca'aa jira. Walumaa galatti biyyoota kanneen torban keessatti namni 90,000 ol vaayirasichaan qabamee jira. Biyyoonni biroo vaayirasichi haala yaaddeessaa taheen keessatti babal'ataa jiru ammoo Iraan namni qabame nama 58,226 kan caale yoo ta'u, kan du'e ammoo namoota 3,603 kan bayyanate ammoo namoota 19,736 geetu jira. Kanaadatti namni dhibee kanaan qabame nama 14,430 kan du'e nama 258 yoo ta'u, kan bayyanate ammoo nama 2,603 caaleet jira.
Israa'elitti namni dhibee kanaan qabame nama 8,018 yoo ta'u kan du'e nama 48 kan bayyanate ammoo nama 477. Biyyoota jaha jiddu galeessaa vaayirasichaa keessatti babalataa jiru jidduu Saa'ud Arabiyaan namni dhibee kanaan qabame nama 2,385 yoo ta'u kan du'e ammoo nama 84 kan bayyanate ammoo nama 488. Imirootota Araba gamtooman keessatti namni dhibee kanaan qabame nama 1,505 yoo ta'u kan du'e nama 10 kan bayyanate ammoo nama 125. Biyya Qataritti namni dhibee kanaan qabame nama 1,325 yoo ta'u kan du'e nama 3 kan bayyanate ammoo nama 109. Biyya Iraaqitti namni dhibee kanaan qabame nama 961 yoo ta'u kan du'e nama 69 kan bayyanate ammoo nama 279. Ogeeyyiin fayyaa biyyattii lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii dachaa hedduun kan mootummaan gabaasuu kan caalu ta'uu ibsaa jiran. Ardii Afrikaa keessatti tatamsa'ina vaayirasii daran salphaa ture amma haala yaaddeessaa ta'een dabalaa jira. Suudaan kibbaa guyyaa kaleessaa namni vaayirasiin qabame biyyattii keessatti argamu beeksifteetti jirti. Itoophiyaa keessatti hanga guyyaa kaleessaatti lakkoofsi namoota vaayirasichi irratti argame 43 gahuun ibsameetti jira. Dubartiin takka ammoo sababa vaayirasichaan du'u Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa guyyaa kaleessaa waaree booda beeksiseetti jira. Galgala kaleessaa ammoo namni lammataa du'uunis ibsameetti jira. Gabaasa reeftanaa arganneen immuutu Itoophiyaatti namoonni vaayirasii koronaan qabaman 44 gahuun beekame. Guyyaa kaleessaa 43 kan gahe guyyaa irraa immuutu qorannaa gaggeeffameen nama tokko irratti vaayirasiin koronaa argamuudhaan Itoophiyaatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan qabamanii waliigalatti 44 gahuun gabaafame. Abbootiin gadaa Gujii bu'uurumaa sirni gadaa isaan ajajuun vaayirasii koronaa addunyaa irraa akka baduuf sirna godoroon kormaa gurraacha qaluun waaqa kadhatan. Weerarri dhibee vaayirasii koronaa ji'oota muraasa keessatti namoota miliyoona 1,100,000 ol qabuun lubbuu namoota 61,000 olii galaafachuun addunyaa raasaa jiru kun akka dhaabbatuuf abbootiin gadaa Gujii bu'uurumaa sirni gadaa isaan ajajuun rakkoon kun akka darbuuf ardaa jalaa me'ee bokkuutti sirna godoroon korma gurraacha qaluun waaqa kadhataniiti jiru. Godoroon yoo bokkaan roobu didee waraanni hammaate akkasumas akka dhibee vaayirasii koronaa dhukkubni qorichi hin qabne yoo hammaate sirna gaggeeffamuu fi sirna Gujiin raawwachuuf dirqamudha. Sirna godoroon kana irrattis kormii gurraachi qalamees hiika mataa isaa kan qabuu fi addunyaa irratti yoo wanti humna namaa ol ta'u yeroo mudatu abbootiin gadaa korma gurraacha qaluun araarri akka bu'uuf waaqa kadhatu. Akka miidiyaaleen garaagaraa gabaasaa jiranitti abbootiin gadaa Gujii sirna godoroon dhibee vaayirasii koronaa akka baduuf waaqa erga kadhatanii booda moora ilaalanii firoon milkii akka jirus dubbataniiti jiru. Abbootiin gadaa Gujii kun weerara vaayirasii koronaa ittisuuf namni hundinuu gorsa ogeessota fayyaa hojiirra oolchuun ga'ee isaa irraa eegamu bahuu qaba jechuun dhaamaniiti jiru. Hooggantoonni ministeera aadaa fi turizimii hoteelota magaalichaatti argaman irratti daawwannaa fi sakatta'iinsa tasaa taasisan. Hooggantoonni ministeera abbootii fi turizimii gamtaa abbootii hoteela Finfinnee waliin ta'uun hoteela magaalichaatti argaman irratti daawwannaa fi sakatta'iinsa tasaa taasisuun ibsame. Daawwannichi kan taasifame hoteelonni weerara COVID-19 waliin wal qabate of eeggannoo taasisan sakatta'uuf jedhame. Gareen ministeera aadaa fi turizimii FDR Dr. Hirut Kaasaawun durfamu haala taa'umsaa fayyadamtoota qulqullina hoteelaa dhiyeessii meeshaalee qulqullinaa fi of eeggannoowwan taasifamuu qaban ilaaleet jira. Hoteelonni hedduun of eeggannoo garii irratti kan argaman yoo ta'u darbee namoonni walitti dhiyaatanii kan ta'anii fi hojjettoonni hoteelaa meeshaalee of eeggannoo kan hin fayyadamne argamuun ibsameeti jira. Hoteelonni hanqina akkasii agarsiisan akka sirreessan itti himamu ragaan ministeera aadaa fi turizimii argame ni mul'isa. Dhibeen vaayirasii koronaa guddaa xiqqaa kan hin jenne beekaa wallaalaa kan hin jenne hiyyeessaa fi dureessaa akkasuma ajajaa fi ajajamaa mootummaa fi hojjetaa kan hin jenne guyyoota muraasa dura mootummaa biyya England Boris Johnson qabuun isaa ni yaadatama. Muummeen ministeera Ingiliiz Boris Johnson akkuma dhibee kanaan qabamaniin kophaa of baasuun isaanii ni yaadatama. Muummichi ministeera Ingiliiz dhukkubbiin akka malee itti hammaannan amma mootu bakka kophaatti bahanii of tursiisaa turanii gara hospitaalaatti galuun isaanii beekame. Gabaasni miidiyaalee irraa arganne akka addeessutti muummeen ministeera Ingiliiz Boris Johnson erga vaayirasii koronaan qabamanii guyyoota 10 booda hospitaala galan.
dubbii himaan isaanii akka jedhanitti Johnson gorsa ogeeyyii fayyaa qorannoo dabalataaf hospitaala galuu isaanii ibsaniitu jiru. Boris Johnson vaayirasii koronaan erga qabamanii miirri dhukkubbii itti fufiinsaan itti dhagahamuu isaan gara hospitaalaa akka galan taasifamuun ibsameetu jira. Yeroo ammas sadarkaa oksijiinii kan jiran yoo ta'u qorannoon kalee tiruu fi seelii dhiigaa adii taasifameefii jira jedhameetu jira. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenya dhibeen kun mootummaa biyya bulchu sanuu mootummaa biyya guddatte warra akka biyya Ingilizuu hilaa hin jiru. Kanaaf hundi keenya warri hubannoo waan kanaa qabnu kan biyya alaas jirru kan biyya keessaas jirru warri biyya keessaa maatii keenyaa hubannoo qooda warri biyya alaa jirtan immoo hundi keessanuu gara maatii keessanii bilbiltanii mallattoolee dhukkuba kanaa akkamitti dhukkubni kun akka nama qabuu fi akkamitti dhukkuba kanarraa akka of eeguu danda'an maatii keessan hiriyoota keessan firaa fiixaa keessaniif akka hubannoo kennitan gamanumaan isin yaadachiisuu barbaanna. Hadaraa maatii keessanii fi hiriyoota keessan akkasumas ufii keessaniin uf eeggannoo guddaa gochuudhaan du'a irraa uf oolchaa. Namni sigaaraa gatii rakasaan bitachuuf jecha Faransaay irraa miilaan gara Ispeen imalaa ture gaarreen biyyoota lamaan daangessu Piranis jedhamu yeroo gahu bakka dadhabee kufee helikoophteraan baraarame. Akka namoonni rakkoo gaarreen irratti uumamerraa baraaruun naannoo sanaaf tajaajila kennan himanitti namichi kun baay'ee dadhabee hollachaa hedduu itti qorree ture yeroo bakka sana kaafamutti. Rakkoo kana keessa turus boodarra garuu seera dhorkaa yeroo koronaa vaayirasii mana turuu cabsuu isaatiif doolaara 146 adabamee jira. Poolisiin naannichaa Tiwiitar irratti akka jechuun maxxanseen ammallee isin yaadachiifnaa mana keessanii hin bayinaa. Baraartonni kun akka jedhanitti namni kun Perpignan irraa yoo ta'u bakki kunis daangaa Ispeen irraa kiiloomeetira 25 fagaateetti argamti. Jalqaba irratti konkolaataan imala isaa kan jalqabe ta'us bakka sakatta'iinsaatti akka deebi'u taasifamee ture. Achi booda kan imala isaa miilaan gama gaaraatti taasisuu kan murteesses jedhameeti jira. Ta'us garuu namni kun bishaan gaara keessatti argamu keessatti kufuun imala isaa itti fufuu hin dandeenye jedhan hojjettoonni gaaraa nama baraaran. Namni kun eegaa argameen booda baraaramee humnoota nageenya pirigmaantii kennameeti jira. Faransaay keessatti yeroo dhorkaa akka manaa hin baane labsamee jiru keessatti namoonni manaa bahuu kan hin dandeenye fi yoo manaa bahuu ka barbaadan taate xalayaa gahaa sababa isaanii seeraan ibsuu qabaatan qofaadhas jedhame. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee kanuma odeeffannoo birootiin bor hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.